waan hundumaa keessatti sanu gargaare waaqayyoon guddaa baay'ee galateeffannaa gaarummaadhaaf arjummaa tolaaf amanamummaa waaqayyootiif waaqayyotti gammadaa yeroo kana sagalee waaqayyoo muraasaa isinii iruun barbaada innis akkas kan jedhu ture Sefaaniyaa boqonnaa 3:15 irraa isa sitti faradame sana waaqayyo sirraa kaaseera diinota kee immoo sirraa deebiseera mootiin Israa'el si wajjin waan jiruuf ati si'achi wanta hamaa tokko iyyuu hin sodaattuudha kutaa kanarratti kanan dubbachuu barbaadu isa sitti faradame sana waaqayyo sirraa kaaseera kan jedhu dubbachuu barbaada isa sitti faradame sana waaqayyo sirraa kaaseera sagaleen jedhu kun haalli ati keessa jirtu firdii ta'uu danda'a wanti ati keessa jirtu firdii ta'uu danda'a iddoon ati dhaabbattee jirtu waan sitti faradame keessa ta'uu danda'a rakkinaan kan sitti faradame dhukkubaan kan sitti faradame hiyyumaan kan sitti faradame haalli kan sitti farade narraa nama kaasuun qabu nama na gargaaruun qabu harka na gargaaruun qabu riyaa na gargaaruun qabu eenyutu narraa kaasa sati jettee ilaaltee sodaattuuf yaaddoftu sana waaqayyo sirraa kaaseeraan jedha ganama kana waaqayyo isa sitti faradame sana isatitti dhiphachaa deemtu sana isatitti aadaa deemtu sana isatti nama sirraa kaasu barbaaddee dhabde sana waaqayyo sirraa kaaseera diinota kee immoo sirraa deebiseera jedha sirraa kaasee dhiisa duwwaa miti diina sitti farade sana harka sitti farade sana waaqayyo sirraa deebiseera waan ati ilaaltee yaaddaa deemtu sana attamintaa jettee isatitti dhiphachaa deemtu sana waaqayyo sirraa deebiseera kana booddee si duukaan tarkaanfatu rakkinni kee kaleessaa sun dhukkubni kee kaleessaa sun iyyumi kee kaleessaa sun ari'ataan kee kaleessaa sun si biraa deebi'eera siin jechuun barbaada waaqayyo sirraa deebiseera diinota kee immoo sirraa deebiseera jedha diina qabaachuu dandeessaati waan si ari'atu waan si duukaa fiigu waan si liqimsuu barbaadu waan si balleessuu barbaadu jiraachuu danda'a waaqayyo sirraa deebiseeran siin jechuu barbaada obboleettii koo obboleessa koo misraachoo isa si duukaa fiigee si ari'atu waaqayyo si biraa deebiseera Yaaqoob nama kakuu gaaf tokko Laabaan ituu ni duukaa fiigee ari'atu waaqayyo harka isaa gidduu gashee Yaaqoob nama kakuu biraa Laabaaniin deebise siinis si biraa deebiseera isa si duukaa fiigu si biraa deebiseera isa si balleessuu barbaadu si biraa deebiseera misraachoo ergaan sitti himaa waan si duukaa fiigee si ari'atu waan si balleessuu barbaadu waaqayyo si biraa deebiseeran siin jedha ati si'achi mootiin Israa'el si wajjin waan jiruuf waan namaa tokko iyyuu hin sodaattuudha maal ilaaltee sodaachaa deemta maal ilaaltee yaaddaa deemta maal ilaaltee dhiphachaa deemta waaqayyo si biraa deebiseera misraachoo ergaan sitti himaa jira hin dhageessa yoo ta'e yaa nama sodaachaa deemtu yaa nama yaaddaa deemtu yaa nama raafamaa deemtu yaa nama abdii kutachaa deemtu waaqayyo si biraa deebiseeran jedha haleluuyaa mootiin Israa'el si wajjin waan jiruuf jedha mootiin Israa'el mootiin waaqaaf lafaa inni hundumaa gochuu danda'u si wajjin waan jiruuf ati si'achi wanta hamaa tokko iyyuu hin sodaattuudha maal sodaachaa deemaa jirta maal ilaaltee raafamaa jirta maal ilaaltee yaaddaa jirta mootii Israa'el kan si wajjin jiru isa hundumaaf hangafa ta'e isa waan hundumaa gochuu danda'u isa galaana addaan hiruu danda'u isa rakkina dabarsuu danda'u isa ba'aa namarraa kaasuu danda'u si wajjin jira ergaan sitti himaa jira ganama kana yoo dhageesse mootii Israa'el kan si wajjin jiru firri si biraa hafuu danda'a riyaan si biraa hafuu danda'a haalli keessa jirtu sodaachisaa ta'uu danda'a misraachoo mootiin Israa'el si wajjin jira waaqayyo hin dubbate wanti inni dubbate sin ta'eedha Daawit waaqayyo si dubbataa jira ganama kana rakkina kee irratti waaqayyo dubbataa jira dhukkuba kee irratti waaqayyo dubbataa jira yaaddoo kee irratti waaqayyo dubbataa jira maa irratti yaaddaa jirta maal ilaaltee raafamaa jirta waaqayyo akka dubbate sii ta'a akka biyyi dubbate miti akka hiriyaan dubbate miti akka haalli dubbate miti akka qilleensi dubbate miti akka seexanni dubbate miti akka waaqayyo dubbate sii ta'a faarsaa 33:9 yoo dubbiste waaqayyo hin dubbate akka inni dubbate ta'eedha baroota keessatti akka hiriyaan sirratti dubbate miti akka biyyi sitti dubbate miti akka firri sitti dubbate miti akka waaqayyo sii dubbate ta'a waaqayyo hin dubbate akka inni dubbate sin ta'e waaqayyo hin abboome wanti inni abboome sol ka'ee dhaabate
maaltu si jalaa kufee si boossaa jiraar maaltu si jalaa kufee si addessaa jiraar waaqayyo irratti waan sii dubbateef ka'ee dhaabata wanta tin kufe jettu wanta tin bade jettu wanta ti salphateera jettu wanta ti kana booddee gatiin qabu jettu ka'ee sii dhaabatan siin jedha ergaan sitti maa jira yoo dhageesse haleluuyaa ganama kana ka'ee sii dhaabata innati kufee irratti boo'aa jirtu sun innati irratti aadaa jirtu sun innati irratti abdii kutachaa jirtu sun ganama kana ka'ee sii dhaabateera fayyaan kufee ka'ee dhaabata barnooti kufee ka'ee dhaabata hojiin kufee ka'ee dhaabata daldalli kufee ka'ee dhaabata tajaajilli kufee ka'ee dhaabata dinaddeen kufee ka'ee dhaabata faarfannaan kufee ka'ee dhaabata sababiinsaa waaqayyo dubbannaan wanti ka'ee hin dhaabanne hin jiru misraachoo waaqayyo ganama kana irratti dubbateera innati kufeera jetteetti boosse innati tabdii kutte innati ilaalteetti yaaddofte innati ilaaltee dhiistee biraa deebite sun ka'ee sii dhaabatan siin jedha ganama kana ka'ee sii dhaabateera wanta itti yaaddaa dhufte sun wanta itti raafamaa dhufte sun gaaf tokko ilmi waaqayyoo Israa'eloota galaana gama akka ce'aniif abboome galaana gama akka ce'aniif gaafa inni abboomu Israa'eloonni ka'anii gara fuulduraatti adeemuu jalqaban galaanni immoo fuula isaanii dura dhaabbatee karaa darbaa isaan dhowwate faariyoon dudduuba isaaniitiin fiigaa dhufe faariyoon fiigaa gaafa dhufu galaanatti naqee isaan nyaachisuu barbaadeetu ofii balleessuu barbaadeetu garuu waaqayyo waan irratti dubbateef galaanni akka keenyaniitti ol ka'ee dhaabateedha hin nyaate jedhamiti Israa'eloonni lafa gogaarra ce'anii galaanni gargar hiramee ol ka'ee dhaabateedha galaanatu Israa'eliin kabajuuf ol ka'ee dhaabate jaallatee ka'ee dhaabate miti waaqayyotu irratti dubbannaan ka'ee dhaabate waaqayyo irratti dubbannaan wanti karaa kee cufe wanti eebba kee cufe wanti guddina kee cufe ka'ee dhaabatee si dabarsaa guddina kee maaltu cufee jira misraachoo har'aa jalqabee ka'ee sii dhaabata inni eebba kee cufe ka'ee sii dhaabata inni darba si dhowwate ka'ee sii dhaabata waaqayyo waan irratti dubbateef ka'ee dhaabatee Israa'eloon dabarse inni Israa'eliin dabarse si dabarsuuf ol ka'eera galaanni fuula kee dura jiru rakkinni fuula kee dura jiru lolli fuula kee dura jiru hiyyumi fuula kee dura jiru gara ulfinaatti gara mo'ichaatti gara eebbaatti baraa baratti ce'utti jireenyaa jireenyatti ce'utti tajaajilatti ce'utti eebba keessaa eebbatti ce'utti gara isa caaluutti si ceesisuudhaaf ka'ee sii dhaabateera ilmi waaqayyoo waan irratti dubbateef misraachoo ergaan sii qaba yaa nama amantee dhaggeeffachaa jirtu barreen gaddaa iddoo tokko kan teesse baranas idduma sana kan teessu jijjiiramuu kan dadhabde amma ce'uun kee miilana hin oolu waaqayyo waan irratti dubbateef ka'ee dhaabatee si dabarsa macaafa faarfannaa 46 lakkoofsa tokko kaasnee yoo dubbisne akkas jedha nuyi waaqayyotti kooluu hin gallaa inni immoo gargaaraa gaafa rakkinaa ta'uunsaa beekameeraa dhulmaan qoraa'e gargaaraa gaafa rakkinaati Yesuus michuu gaafa rakkinaati Yesuus nuyi isatti kooluu galleedha gaafa sana inni eebba keenya qabee hin gadhiisa inni guddina keenya qabee hin gadhiisa isa danda'a ta'etti kooluu galla gargaaraa gaafa rakkinaa ta'uunsaa beekameera michuu gaafa rakkinaa ta'uunsaa beekameera abukaattoo gaafa rakkinaa ta'uunsaa beekameera kanaaf nu isatti kooluu hin galle isatti kooluu warri galan hin qaanaan hin salphatan isatti warri kooluu galan hin leeyyaan qaan hin teellaan deebi'an misraachoo warri kooluu waaqayyotti galan hin salphatani gargaaraa gaafa rakkinaa michuu gaafa rakkinaa riqicha gaafa rakkinaa da'oo gaafa rakkinaa amanannaa gaafa rakkinaati Yesuus haleluuyaa inni sii dhaabannaa adeemtee milkooftaa hojjettee milkooftaa tajaajiltee milkooftaa fiiddee milkooftaa dubbattee milkooftaa lafa yaadde geessaa misraachoo ergaan sitti himaa barreen gaddaan milkoofneet bara darbee hin milkoofneet hojjettee milkaa'uu dadhabdeet barana hin milkooftaa sababiinsaa ilmi waaqayyoo dubbannaan wanti ka'ee hin dhaabanne hin jiru isatti kufeera jette sana ka'ee dhaabata haleluuyaa ka'ee sii dhaabatee jira Daawit akkas jedha faarsaa Daawit boqonnaa 6 lakkoofsa 8 yoo dubbistan boo'ichi kee dhaga'ameera warri hamaas irratti hojjetan hundumtuu si dhiisanii fagaatuedha si dhiisee fagaata rakkinni boo'icha kee dhaga'ame iyya kee yeroo dheeraa imimmaan kee yeroo dheeraa gadda kee yeroo dheeraa dhaga'ameera haleluuyaa dhaga'ameera iyyi kee dhaga'ameera rakkinni kee dhaga'ameera abbaa kee biratti waan dhaga'ameef ati deebii qabda si dhiisee fagaata diinni kee inni si gazasu sun inni si balleessuu barbaadu sun inni boolla si qotu sun si dhiisee fagaata waaqayyoo iyya kee dhaga'eera
waaqayyo boo'icha kee dhaga'eero waaqayyo gadda kee dhaga'eero warri hamaa sirratti hojjetan si dhiisanii fagaatu baraa itti warri hamaa hojjetan si dhiisanii fagaatan tugee haleluuyaa dubartittii ishee jarratti qabamte sana gooftaa Yesuusitti qabanii gaafa geessan isin keessaa cubbuu kan hin qabne dhakaadhaan dha'ee ajjeesu jedhee gaafa inni gadi jedhee barreessee ol jedhee ilaalu hin jiran kana booddee inni si ajjeesuuf si duukaa fiigu inni si gasasuuf si duukaa fiigu inni si balleessuuf si duukaa fiigu ol jettee gaafa ilaaltu si biraa hafeera hin jiru meerren jiranoo jedhe meerren jiranoo jettee baratitti raajeffattu waaqayyo sii fideera haleluuyaa Nadura kafte ho kana hamisu nabira dofte dankara nadura kafte ho kana hamisu nabira dofte garate durako kana bate rakinoko sanarade marufte waaqayyo isa sitti faradame sana waan sirraa kaaseef ati si'achi boqool qabatta firdiin sirran jiru jechuudha firdiin dhukkubaa innati kaleessa ofirratti ilaalaa turte sun innati itti yaadda'aa turte sun waan sirran jirreef ol jettee ilaaltee warra sitti faradan sana warra waan hamaa sirratti qopheessan sana warra kaleessa dheengadda si duukaa fiiganii si ari'atan sana ol jettee barratitti dhabdu dhufeera waaqayyo isa sitti cufame sana sirraa bana balbala cufame bana firdiin waan sirran jirreef karaan kee banamaadha daandiin guddina keetii banamaadha karaan eebbatti si baasu banamaadha sagaleen waaqayyo akkas jedha mul'ata Yohaannis boqonnaa 5:1 kaasnee yoo dubbisne akkana jedha yommus ani mirga isa teessoo irra taa'ee sanatti macaafa maramee taa'u tokko nan arge macaafichis keessaa fi duubaan cufame erga cufame immoo mallattoo torbaan mallatteeffamee ture ergamaan aangoo qabeessi sagalee isaa dhageessisee mallattoo macaafichi ittiin cufame irraa kutee macaaficha banuudhaaf kan malee eenyu jedhee labsu tokko nan arge waaqa keessa lafa jalaas tokko illee macaaficha banee keessa isaa ilaalee macaaficha banee keessa isaa ilaaluuf kan malee waan hin argaminiif baay'iseen boo'e maanguddoota keessaa inni tokko immoo hin boo'in kunoo leencichi gosa Yihuudaa idda Daawit keessaa ka'ee mo'eera inni mallattoo sana torban kutee macaafichas banee banuu hin danda'a naan jedhu nan dhaga'e misraachoo ergaan sitti himaa waan mallattoodhaan cufame waan mallattoodhaan sirratti faradame waan mallattoodhaan hiika kanatti dhabde sitti faradame furmaata kanatti dhabde sitti faradame cufameera jettee balbala cufamaa fuula kee duratti ilaaltee kan boossu isa mallattoon sitti cufame sana inni mallattoodhaan sirraa banu leencichi gosa Yihuudaa sii ka'eera inni mo'ee sun si moosisuuf si mo'ee ka'eera ergaan sitti maa jira yaa nama sitti cufamee teessee boossu balballi kan sitti cufame daandiin guddinaa kan sitti cufame karaan kan sitti cufame dhiibdee kan dadhabde banuu dadhabdee teessee kan boossu harka marattee teessee teellaattaftee kan boossu idda Daawit keessaa inni ka'ee mo'e sun mallattoodhaan isa cufame mallattoon banuu hin danda'a waan mallattoon sitti cufame waan harka namaatiin sitti cufame waan seexanaan sitti cufame waan baraan sitti cufame kana booddee yeroon isaa dhumeera kan siin jedhame ilmi waaqayyoo banee dubbisuuf ka'eera haleluuyaa inni sirratti mo'e sun si moosisa waan mallattoon sitti cufame sana mallattoon sirraa bana hin banamun jedhin mallattoodhaan banuudhaaf leencichi gosa Yihuudaa idda Daawit keessaa sii ka'eera hangafi nagaa Yesuus sii ka'eera ka'ee sii dhaabatee inni jiru banuu hin danda'a mallattoodhaan isa cufame sana mallattoon banuu hin danda'a waan mallattoodhaan cufame fayyaan cufameera yoo ta'e guddinni cufameera yoo ta'e eebbi cufameera yoo ta'e harka namaatiin sitti cufame maaliin sitti cufame sii banamuu didee dhiibdee dadhabdee yaaltee dadhabdee abbaltee dadhabdee dhamaatee dadhabdee dorgomtee dadhabdee banameera hinnati cufaadha jette sun banameera misraachoo sirraa banameera siin jedha sagaleen sitti dubbadhu kanaan innati cufamaa dheetteetti yaaddoftu sun banameera hin amanta yoo ta'e sirraa banameera balballi sirraa banameera balballi hojii banameera balballi tajaajilaa banameera balballi guddina kee banameera hin barbaadamte kana booddee
هاللويا شوف لالتي تيسي كان بوسو بلبل شوف لالتي درينيا شوف ما لالتي غايلة شوف ما لالتي فيا شوف ما لالتي ايكونومي شوف ما لالتي تيسي كان بوسو جرتا بنا ميرا ilmi waaqayyo sirraa baneera isa sitti cufame sana baneera gaaf tokko Phaawulosiif Sillaasii mana hidhaatti ol galanii faarfatanii kadhachuu eegalan utuu isaan faarfatanii kadhatanii balballi mana hidhaa isaanitti cufamee ture sun isaanirraa baname waaqayyoon ati galateeffattu banama galateeffadhu cufameerattee teesseen booyin cufameerattee teesseen gaddin ati galateeffattu banama galata dubbadhu hin soba seexanni jaallatu galata dubbachuu kee hin gaddin abdiin kutin hidhin tuutin galata dubbadhu hin banama innati cufaana jettee laaltu sun banamee argita balballi cufame banamee argita karaan cufame banamee argita fayyaan cufame banamee argita banameeran sin jechuu barbaada hin amanta yoo ta'e harka kee ol kaasiin irraa banameera jedhee ofirratti labsi sirraa banameera innati cufaa laaltee boosse ya nama boo'aa jirtu ya nama hidhii tuutaa jirtu ya nama gaddaa jirtu ya nama abdii kutachaa jirtu banameeran sin jedha karaan kee banameera balballatti cufamaadha jettee laaltee boossu banameera haalleluuyaa isa sitti cufame sirraa bare ilmi waaqayyo isa sitti cufame isa namaan sitti cufame isa haalaan sitti cufame isa yeroon sitti cufame baneera amma sa'aatii kanaaf daqiiqaa kanaa kaastee hin amanta yoo ta'e banamaasa argita gadi baatee banamaa argita ol galtee banamaa argita dubbattee banamaa argita haalleluuyaa sababiinsaa firdiin sun sirraa ka'eera ka ganaa sirraa ka'an jenne mootiin Israa'el sirraa kaaseera haalleluuyaa isa sitti faradame sana waaqayyo sirraa kaaseera jedha isa firri kee dadhabe sana waaqayyo kaaseera isa tabbaltee dadhabde sana waaqayyo kaaseera isa baraaf yeroodhaan sirratti wal jijjiire sana waaqayyo kaaseera sirraa ka'eeran siin jechaa jira hin amanta yoo ta'e ka'eera ganaa ka'an jenne waaqayyo sirraa kaase harka waaqayyo sirraa kaase ilma waaqayyootu sirraa kaase isa siiduu sirraa kaase isa qooda kee fannifame sirraa kaase isa garee warra rakkattootaa ta'e sirraa kaase isa falmaa hiyyeessotaa ta'e sirraa kaase humna dhabuu kee ilaalee si bira san darbee sirraa kaase haalleluuyaa haalleluuyaa dubartittiin waggaa 12 dhiigni ishee dhangala'ee sun akkas jette mana yaalaa kamitti qabeenya koo fixeera humna koo gararraa ta'eera maaltu humna kee gararraa ta'e egaa isa humna kee gararraa ta'e sana Yesuus hin danda'a itti agarsiisi rakkina kee humna kee gararraa ta'e sana dhukkuba kee humna kee gararraa ta'e sana agarsiisi inni sirraa kaasa isa namarraa kaasuu danda'a dokteeronni isa dadhaban haalleluuyaa speeshaal dokteeriin isa dadhabe qabeenyi kee isa dadhabe humni kee isa dadhabe Yesuus hin kaasa iyyumaa lolaa jecha ari'atamaa waraansaa sirraa kaasa ilmi waaqayyo kutaa macaafa qulqulluu keessaa yoo ilaalle hojii ergamootaa boqonnaa 3 namichi dhaloota isaatii jalqabee naafate tokko balbala miidhagaa dura tureedha dhalootaa jalqabee nama naafate dhalootaa jalqabee deemuu nama hin dandeenye gaaf tokko Yesuusitti deemaa dhaqe haalleluuyaa isa sinaafisetti deemaa dhufa Yesuus rakkina keetti deemaa dhufa Yesuus haalleluuyaa sagaleedhaan gara kee dhufa Phexrosiif Yohaannis keessaan gara namicha naafa kanaa dhaqe ganama kana sagaleedhaan gara kee dhufaa jira ilmi waaqayyo yeroo kana rakkina keetti sagaleedhaan dhufaa jira haalleluuyaa karaan hundumtuu waaqayyoof karaadha hin amanta yoo ta'e naafummaan jireenya keetii diriiree dhaga naafummaan bara keetii diriiree dhaga naafummaan tajaajila keetii diriireera naafummaan ikoonoomii keetii diriireera naafateera jettee abdii kuttee taa'in kayya deemi iddootti naafattee jirtu sana yaa nama abdii kuttee teessee boossu yaa nama ani salphadheera nama hin qabu jettu yaa nama ani fira hin qabu gargaarsa hin qabu jettu ilmi waaqayyoo naafummaa kee waan diriirseef adeemsa haaraa eegalta hojii haaraa eegalta dubbii haaraa eegalta isa moosa mitiidhaan gaafanni kuruphisuu jalqabu waan haaraa dhakaa adeemeen beeku hamma garuu utaaluu jalqabe kaleessa adeemteen beektu si'achi utaaluu jalqabda kaleessa dhaabatteen beektu kana booddee fiiguu jalqabda kaleessa teessee harka namaa keessa laalta kana booddee gargaarsa namaa jalqabda kaleessa dheengaddaa harka namaa keessa laalaa jirta ija namaa keessa laalaa jirta namichi kun waa isaan harkaa kan argatu se'ee ija Phexrosiif Yohaannis keessa ilaaleedha ija namaa keessa ilaaluun furmaatan fidu hin dhageessaa ija waaqayyoo keessaa wanti gaariin gara keetti ba'eera sagalee haaraan gara kee dhufeera dubbii haaraan gara kee dhufeera iji waaqayyoo si ilaaleera ati ija namaa keessa tu ilaaltu iji waaqayyoo si ilaale
iji waaqayyo rakkina kee ilaale iji waaqayyo iddootti itti naafattu ilaale iji waaqayyo salphina kee ilaaleera nama dhabuu kee ilaaleera nama daaddee si deemsisu dhabdee naafatte ta'a sababiinsaa dhalootaa jalqabeetiidha nama daaddee deemsisu dhibe namicha kana nama harka qabee sochoosu dhibe namicha kana nama karaatti agarsiisu dhibe namicha kana karaa nama sitti agarsiisu dhabdee teessee boo'aa hirtaati hiriyaa warri qaban si bira darbanii fira warri qaban si bira darbanii gargaarsa warri qaban si bira darbanii ijji waaqayyoo gara kee ilaaleera haaleluyyaa fuulli waaqayyoo sii deebi'eera misraachoo hamma kaleessa teessee harka namaa keessa ilaalte kana booddee gatii kaleessa nyaatte isa kaleessa sii kaffalame kaffaluu jalqabda haaleluyyaa isa kaleessa namoota irraa eeggachaa turte amma darabee sii fidee namoota sirraa eeggata harka kee irraa eeggatu harka namaa keessa ilaalaa kan turte namatu gara kee ilaala waaqayyo dabaree sii fideera barri kana booddee baratitti of dandeessu baratitti utaaltu barattiidhaan kee hiikamu sababiinsaa firdii jalaa baateetta sasitti faradame sana kaaseera kaa waaqayyo firdii jalan jirtooti kana booda har'aa jalqabee sasitti faradamu sirraa ka'e inni waan sirraa ka'eef ati akka namaatti ulaagaa guutuu jalqabdaa ija guutuu jalqabdaa adeemuu jalqabdaa waa'ee kee jalloota raajeffachiisa waaqayyo waan gaarii si hojjete eebba haaraatti si baasee mo'icha caalutti si baasee injifannoo caalutti si baasee waa'ee kee jalloota raajeffachiisa isa moo samiti jedhanii raajeffachuu jalqaban haaleluyyaa dangaaf dangalaa na duraa kaaftee hoo kana hambisuu na biraa dhooftee na biraa dhooftee dangaaf dangalaa na duraa kaaftee hoo kana hambisuu na biraa dhooftee na biraa dhooftee Galatee dura koo kan dhaabattee rakkina koo sanarra deemaa dhuftee waaqayyo darabee waan sii fideef jalloota waa'ee kee raajeffadha warra kaleessa sirraa jallate sana warra kaleessa sirraa gore sana warra kaleessa achi ilaalee si bira darbe sana utuu si argu akka nama sin argine nama warra achi sirraa galagale sitti galagaluu jalqaba darabeen sii dhufeera barri sii dhufeera guyyaan sii dhufeera barri kana booddee bara keeti firdii jalaa baateetta firdii iyyumaa jalaa firdii naafummaa jalaa firdii abdii kutachuu jalaa asaasa seexanaa jalaa dhukkuba jalaa hiyyuma jalaa baateetta misraachoo ergaan sitti maa jira waaqayyo si baaseera haaleluyyaa gara isa caalutti si baaseera gara mo'ichaatti si baaseera gara eebbaatti si baaseera jijjiiramatti si baaseera dorgomanii mo'achuutti si baaseera kana booddee teesseen boosu inni fedha warra isa sodaatanii fiixaan baasaa iyya isaanii immoo dhaga'a isaanii oolchas jedha haaleluyyaa si oolcha waaqayyo si oolcha rakkina keessaa si oolcha iyyuma keessaa si oolcha gadda keessaa si oolcha badiisa keessaa si oolcha salphina keessaa si oolcha hin ooltaati bara biyyi badee hin baddu tu waaqayyo wajjin jirtu tu waaqayyoof jiraattu tu waaqayyoon safeeffattu karaa kan dhaabatte jirtaa hiriyaa dhabuudhaan fira dhabuudhaan gargaarsa dhabuudhaan waajjira keessa jirtu keessaa mandara keessa jirtu keessaa waldaa keessa jirtu keessaa fira sii dubbatu dhabdee nama harka si qabu dhabdee nama qabee lafaa si kaasu dhabdee nama karaa sitti agarsiisu dhabdee nama daandii sitti agarsiisu dhabdee si'achi gaa kan sii dubbatu ka'eera haaleluyyaa inni si moosisuu danda'u ka'eera inni harka si qabuu danda'u ka'eera waan mallattoodhaan cufame mallattoon sirraa geggeessa Yesuus mallattoon kan sitti cufame namni mallatteessee walii galee kan sirratti cufe haaleluyyaa eebba kee kan cufe daldala kee kan cufe gaa'ila kee kan cufe fayyaa kee kan cufe namantaatu siin jedhee namni irratti chaappessee kan deebi'e mallattoodhaan inni banu mo'ee sirra dhaabbatee jira si moosisuuf harka isaa sii diriirsee jira si'achi egaa harka namaa keessan ilaaltu abbaan kee harka isaa sii diriirseera haaleluyyaa gargaaraa warra rakkatanii michuu warra rakkatanii ka'ee sii dhaabatee jira harki abbaa keetii sii ka'eera gargaarsa abbaa keetii sii ka'eera olaantummaan irree waaqayyoo sii ka'eera ati gargaarsaaf gara namaan ilaaltu si gargaaruudhaaf ilmi waaqayyoo ka'ee murtoo sii godheera haaleluyyaa inni murtoo godhe sun si gargaara sii dhaabatee jira gaa sii dhaabatee jira dubartittii waggaa 12 dhiigni ishee dhangala'aan amma kaasee ture sun furmaata gaafa dhabdu gara waaqayyoo dhatte yoon itti bu'een fayyeetti amma gaa amantiidhaan itti buutaa furmaata jira waa'ee keetii amantiidhaan yoo itti buute hiika irratti dhabde irratti hiika argatta
yaalii ishee fixxee gara Yesuus itti deebite yaalii mataa keetii fixxeetta jijjiiramuu dadhabdee guddachuu dadhabdee eebbifamuu dadhabdee lafa yaadde ga'uu dadhabdee milkaa'uu dadhabdee amma gara isaatti deebii furmaati jira hiiki jira isa harka jireenya haaraa jira isa harka jijjiirama jira isa harka biyya lafaa kanarraa ati nama qabaachuu dhiisuu dandeessa inni kaan gama sanaa gubbaa sanaa nama qabaachuu danda'a yaa isa naman qabu jettee teessee boossu nama na gargaaruun dhabee naman dhabeedhe namichi waggaa 38 dhukkubsate sun wangeela Yohaannis boqonnaa 5 irra yoo dubbistan naman dhabe tuunitti rakkadhu immoo warri gargaarsa qaban warri nama qaban na dursan jedhe nama si dursee sa gargaarsa qabu si dursee gargaaraa keeti Yesuus haleluuyaa michuu keeti Yesuus abukaattoo keeti Yesuus falmaa keeti Yesuus haleluuyaa sagalee kana dhageessee itti kan gargaaramtuuf kan itti amantu yoo jiraatte inni sitti faradame sun sirraa ka'eera sasitti faradame sana waaqayyo sirraa kaaseera misraachoo ergaa keeti kun yaa firdii jala teessee boossu yaa isa sitti murtaa'ee teessee boossu yaa isa gargaarsan dhabe jettee sirraa ka'eera sagalee kanatti hin amanta yoo ta'e harka kee ol kaas qixa kamiyyuu jiraadhu waajjira mootummaa keessa jiraadhu mana hidhaa keessa jiraadhu sireerra jiraadhu lola keessa jiraadhu ormoota gidduu jiraadhu haala mijanne keessa jiraadhu lola seexanaa ta'u lola dhukkubaa ta'u lola hiyyomaa ta'u lola ikoonomiyaa ta'u sirraa ka'eeran siin jedha harka kee ol kaas gooftaa Yesuus rakkina kan qaban gaaffii kan qaban ibboo kan qaban taanii kan boo'an mana namaa keessa taa'anii koshiinaa keessa taa'anii waan qabatan wallaalanii garatti deebi'an wallaalanii qulqulleessituu ta'anii balbala dura ta'anii akka Mardokaayi kan boo'an hidhaan jireenya isaanii irra kan jiru firdii jalaa ba'uu kan dadhaban humna kan dhaban karaa ittiin ba'an kan dhaban harki kee qabee baasuu amma sa'aatii kanaa kaasee adiriiru gaaffii isaanii keessaa ibboo isaanii keessaa hiyyuma isaanii keessaa lola isaanirra jiru keessaa maqaa Yesuusiin habaan wanti isaanitti faradame waan irraa ka'eef ulfaadhu sagalee kee nutti dubbatte kanaan jijjiirama jireenya keenya irratti jijjiirama fayyaa keenya irratti jijjiirama bara keenya irratti jijjiirama sammuu keenya irratti jijjiirama gaa'ela keenya irratti waan fiddeef si haa galatu iddoon ijoollee keetii jijjiiramu firdii jalaa gara yaa waaqayyo gooftaa eebbaatti tarkaanfatan gara mo'ichaatti tarkaanfatan sagalee kanaan namoota baay'ee irraa balbala waan banteef eebbifame namoota galataa nu godhi maqaa namicha Naazreetii Yesuusiin ameen sagalee kanatti guddaa akka eebbifamtan nana manaa waaqayyo sinaa eebbisu sagaleen kun jireenya keessan bara keessan sammuu keessan hafuura keessan yaada keessan laphee keessan hadhuunfatuun isiniin jedhaa nagaan naa turaa shalom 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 waaqayyo jira waaqayyo jira waaqayyo jira waaqayyo jira waaqayyo jira waaqayyo jira kaleessa sarraas sana wajjin jira waaqayyo jira waaqayyo jira waaqayyo jira waaqayyo jira waaqayyo jira waaqayyo jira kaleessa sarraas sana wajjin jira Fana banda adema tadi asina dada alerra dabe asiwa kisu kufera nara inni bokisu ergati jete ma fana banda adema tadi asina dada alerra dabe asiwa kisu